Media rasi mana Habiba sote an fedhe utuu hin taane waan kana caaluu danda'een hadha ga'e. Waan kana caaluu iyyuu danda'ee baadheen hadha ga'e of qofaaf miidhame. Sinii galee an Habiba bira dhaquu fedhe miti. Ofii sachirratti dhaqee waan ana na laallatu, waan ana na tuqu, waan obbolaa koo isa jala taa'anii isa hordofaa jiranu amilee jaraa tuqu. Waan sababa kan kootiif jarri amileetti dhaban isatu dubbataa ture. Manaana hariyattee guyyaa meeqa hadhaa erga isin hariyattee suma waliin hin kireeffadhee taa kottu kun amilee ana tuquudha. Maal fiddii yookiin immoo maal gooti wanta jedhu. Anammas taanaan Habiibaa bira kanan naqee naaf araaramu hin jenne. Ammas immoo maaliifiyyuu ana qofa waliin jiraachuu dhabe hin jenne. Maana irratti fuudhe hin jenne. Waan akkasii dubbannaan waa hedduun dubbadha. Ammas taanaan dubbii barbaachifnaa waa hedduun dubbadha. Waan ani itti waggaa meeqa sammuu koo kiyya qofaaf of qofaaf miidhamee taa'aa jiru. Kan ilmi namaa tokko naan beekne rabbiin malee jechuudha. Isinii galee dubbachuu feenaan nan dubbadha. Garuu dubbachuun durseedhaan of qofaaf miidhamee hadha ga'e. Habiibaa biras kanan deeme dubbii dubbachuuf utuu hin taane kan akkan dubbadhu na godhe jara garuu hin dubbanne ammas taanaan. Kanan jedheeni bultii isaa ijaarrate eeyyan akkuma sin dhageessan ijaarrate garuu an quban qabu hin beeku. Wayita dubbatu akka shari'aa jedha garuu shari'aa miti akka shari'aatiin hin deemne. Ammas taanaan boris taanaan sheeka abbaa feetan fidaa. Yoo sheeyni dhufee gaafadhee jennaan mirga qaba. Utuu sin gaafatin naqee abbaa fedhe fuudhee abbaa fedhe hiikuu yoo sheeyni naan jedhee anatu badii qaba miila isaatti kufeen dhiifama isa gaafadha. Kanan dubbataaru garuu nam tokko qofaaf miti waan isiniif galuu qabu. Yookiin immoo dogongora al tokko qofaatiif dubbataa hin jiru. Ammas taanaan boris taanaani. Dubbachuu feenaan waa hedduun dubbadha akkuma nama jedhe. Habiibaa biras kanan gale iccitii koo yookiin iccitii isaa dubbachuuf utuu hin taane yaa ummataa namni hadha rakkina mucayyoo kanaatiif rakkoo mucaatii fi mubaarikiif rakkoo jala lammanii kan bartan anaafis wanni isin baruu qabdanu yoo an bor daa'ima kiyya dhiisee deeme kanan garaadhaa qabullee rabbiin addana baaseenii nagaa yoon ta'e nagaan adda ba'e dhiiga mucaa daa'ima dhiiga yoon dhiisee deeme boru haadha cakkaanyii haadha baalagee haadha daa'ima sii gattee deemtu akka naan hin jenne waan na deemsisetu jira waan isin anaaf hin barre kana qofan jedhee bu'e kan na jechisiise immoo muudii inni natti qabataa turedha. Ana mana keessa jiru gochinni qaama natti godhu hanqannaan dubartoonni inni guyyaarraa natti fidu hanqannaan waggaarraa natti fidu hanqannaan eeyyama tokko malee gaafii tokko malee an gaafatamee yoo an fuuchuufanii maal jetta yoo inni jedhee nan an lakkii jedhe ba'ee fuuchuu mirga qaba shari'aa rabbii akkasittan beeka achiin booda wajjin jiraachuuf dhiisuu anatu murteeffata shari'aan rabbii akkas jedha. Isinii galee naan jedhamee hin beeku an hundayyuu kan miidiyaa irrattan dhaga'a miidiyaa irratti dhagee yeroon gaafa eeyyee shari'aa rabbiin jira namma achi jira inni mana hin jiru beektaa. Inni illee gara manaa dhufaa jira bakka manuma nu eegi achuma nu eegi. Samiraan jirti. Samiraan hin jirti Samiraa tasgabbeessinee jirra. Mee salaam aleekum naa jedhame naa dubbistu. Wallahi already amma tasgabboofteerti lakki. Naa dubbistu mee yoo dandeesse salaam aleekum naa jedhe. Esh. Ayya. Ashi dubbisin Samira. Dubbisani. Samira salaam aleekum. Waalaikum salaam. Akkam fayyaa keeti? Fayyaadha kan ture. Nagaa jirra kamati? Nagaa kooti alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin baga fayyaa taatee si dhagaan ture garaattis qabattee jirta haqqii qabdaa. Anis akka obboleessattis immoo haqqii kee kana gadi dhiisuun qabnu dhugaa qabdaa. Waan dhugaa qabduuf immoo akka obboleessatti immoo si mubeettan hin farada. Sila dhagaan ture isatti bilbilaan ture naan kaasne sillee dubbisuu barbaadeen ture dhugaa qabda. Akka dhugaatti dhugaa qabda. Ani mubeerrattidha kanan hin farade. Garuu immoo erga wanti kuni ta'ee furmaata gadi fiduu malee ani sirratti harka hin qabadhu afaanis hin qabadhu. Kanaafi akka obboleessatti maalan sii jechuu barbaada. Wanti kun haa darbuuti. Samira wanti kun haa darbuuti. Araara buustanii orma fille kolfaaf hin taanu walirratti hin kolfinu.
kufaatii keessan inni barbaadu immoo sinirratti kolfuun qabu. Kanaaf rabbillee gaa'ela keessan haa bareechuu, jireenya keessan haa bareechuu. Gadi teenye walitti mari'annee yoo rakkinni jiraate rakkinni immoo keessatti bubbulee yoo jiraate maaliif rakkinni hin jiruu miti hin jira waggaa 8 namni bira waliin jiraate miti waggaa tokkollee ji'a tokkollee waliin jiraate rakkinni hin uumama. Rakkina sana gaal goona akkam goona. Yoo dhufuu nu barbaachise anillee dhufuu nan danda'a dhugaan immoo beenan jaaladha siinillee nan jaaladha. Akka obbolaatti dhufeellee simbira taa'ee haasofsiisuu nan danda'a. Yoo rakkinni hin jira rakkina sana immoo hiiknee gaa'elli keessan kan itti fufuu qaba. Akka silan akka nagayetti balleessaan kan mubaarakidha. Si mari'achiisuu qaba. Yoo ati diddee dhiisuu qaba. Maaliif haadha manaasaa ishee hangafaati waan baay'ee akka dubbattetti waan baay'ee dabarseetta. Ammallee gara fuulduraatti balleessaan isaa kun argamee jira. Mubeen dhufee miila kee irratti kufee duraan dursee otoo nuti jirru dhiifama si haa gaafatu. Erga dhiifama si gaafate immoo nuti immoo keessaan dubbannee akka obbolaatti akka maatiitti. Gaa'elli keessan inni bareedu kuni itti fufuu qaba. Mitiiree Samiira. Ijoollee qabdu. Ijoollee babbareedaa qabdu. Ijoolleen kee barachuu qabu, guddachuu qabu. Abbaaf haati gargar bahanii guddachuun qabanii. Atis immoo itti dhamaatee waggaa 8 guutuu bifa kee ijoollummaa kee irratti dhangalaastee asiin geesse eenyuuf jettee mana kee dhiistee deemte. Eenyuuf jettee itti dhamaatee waggaa 8 guutuu mubee rakkina isaa maalsa bira dhaabbattee kan nuti hin argine rakkina isaa hunda bira dhaabbattee argite kan haati isaa bira hin jirre kan abbaan bira hin jirre kan obbolaan bira hin jirre bira teessee dhaabattee gorsitee karaa qabsiistee wajjiniin baatee kaayiroorraa wajjiniin baataati biluu akkati qabdu akkati biyyaan biraa deemuuf akkati dandeessu biluu peepper biluu akkati qabdu nan beeka. Isa dhiistee mubeef jettee deemsa kee kana dhiistee Awurooppaa fi Ameerikaa isa deemtu isa Kaanadaa deemtu dhiisteetidha kan mubee wajjin Dubaay galte. Kireeditiin kee kuni baduu qabu. Kuni hamma kanatti dhamaatee erga asiin geessee booddee eenyuuf jettee kanatti dhiistee deemte. Waay sila nan si dhaga'an ture dhiiseen deemaa haa jiraatan eenyuuf jette mana kee bareechitee qabde ijoollee kee bareechitee qabde gaa'ela kee gorsitee deebisiifattee argite. Namoonni warra sooshaal miidiyaa irra jiran kuni kan isaanii ijaarsifataniiti kan kee jigsu. Kan kee hin kufaa kan isaanii ijaarama. Waan akkasii waan jiruuf Samiira hin aariin hin jira gubaatiin hin jira. I know kanarratti immoo garaatti qabatteetta. Ana qofa waliin jiraachuu dhabe hin jenne maana irratti fuudhe hin jenne waan akkasii dubbannaa waa hedduun dubbadha. Ammas taanaan dubbii barbaachifnaa waa hedduun dubbadha waan ani itti waggaa meeqa sammuu koo kiyya qofaaf of qofaaf miidhamee taa'aa jiru kan ilmi namaa tokko naan beekne rabbiin malee jechuudha. Isni galee dubbachuu kanaan nan dubbadha garuu dubbachuun durseedhaan of qofaaf miidhamee hadhagee Abiibaa biras kanan deeme dubbii dubbachuuf utuu hin taane kan akkan dubbadhu na godhe jara garuu hin dubbanne ammas taanaan kanan jedheeni bultii isaa ijaarratee eeyyan akkuma isin dhageessan ijaarratee garuu an quban qabu hin beeku. Wayita dubbatu akka shari'aa jedha garuu shari'aa miti akka shari'aatiin hin deemne ammas taanaan boris taanaan sheeka abbaa feetan fidaa yoo sheeyni dhufee gaafadhee jennaan mirga qaba utuu isin gaafatin naqee abbaa fedhe fuudhee abbaa fedhe hiikuu yoo sheeyni naan jedhee anatu badii qaba miila isaatti kufeen dhiifama isa gaafadha. Kanan dubbataaru garuu nam tokko qofaaf miti waan isiniif galuu qabu. Yookiin immoo dogongora al tokko qofaatiif dubbataa hin jiru. Ammas taanaan boris taanaani. Dubbachuu feenaan waa hedduun dubbadha akkuma nama jedhe. Mii Abiibaa biras kanan gale iccitii koo yookiin iccitii isaa dubbachuuf utuu hin taane yaa ummataa namni hadda rakkina mucayyoo kanaatiif rakkoo mucaatii fi mubaarikiif rakkoo jara lammanii kan bartan anaafis wanni isin baruu qabdanu yoo an bor daa'ima kiyya dhiisee deeme kanan garaadhaa qabullee Rabbiin addana baaseenii nagaa yoon ta'e nagaan adda ba'e dhiiga mucaa daa'ima dhiiga yoon dhiisee deeme boru haadha cakkaanyii haadha baalagee haadha daa'ima sii gattee deemtu akka naan hin jenne waan na deemsisetu jira waan isin anaaf hin barre kana qofan jedhee bu'e kan na jechisiise immoo muudii inni natti qabataa turedha. Ana mana keessa jiru gochinni qaamaan natti godhu hanqannaan dubartoonni inni guyyaarraa natti fidu hanqannaan waggaarraa natti fidu hanqannaan eeyyama tokko malee gaafii tokko malee an gaafatamee yoo an fuuchuufanii
maal jetta yoo inni jedhee nan allakkii jedhe ba'ee fuuchuu mirga qaba shari'aa rabbii akkasittan beeka achiin booda wajjin jiraachuuf dhiisuu anatu murteeffata shari'aan rabbii akkas jedha isinii galee naan jedhamee hin beeku an hundayyuu kaan miidiyaa irrattan dhaga'a miidiyaa irratti dhagee yeroon gaafadhe eeyyee shari'aa rabbiin naa eeyyame maaliif miidiyaa irratti dhagee yeroon gaafadhe eeyyee shari'aa rabbiin naa eeyyame maaliif yeroo tokko ifamaa adda siifute abdii miyuutu godhi abdii geetaachoo miyuutu godhi abdii ifama addaan siikutee obboleettii koo ifama guddaa ammas garuu ani wanta nani hin jaalanne tokko sekreetii mistira keessan mistira siif mubaarak gidduu jiru ammas taanaani Abibaa biratti waan dubbachuu feenan nan dubbadha addas ta'e Boris miidhama koo waan qobaa kiyyatti miidhamee maadiyaatii fuula kootti ba'uuf deemu ba'ee jiru sababaa miidhama nama tokkotti hin dubbanneedhaaf of qofaa miidhamee hordoftoonni isaa shamarroon inni guyyaarraa gastiira naqatee taa'u ati hojii isaa hin beeytumoo akkam calluma jette dayyuusa taatee hamman jedhamu ga'een beeka takkaa dubbadhee hin beeku isinii galee ammas taanaani kan manaa ba'e isa kan shaanxaa guurratee ba'e isa an bayin jenneen anan gagaafan waan kanarraa waan tokkotti ba'uutti bayisin jedhuunis ofii keenya mubeen ufee miila keerratti kufee duraan dursee otoo nuti jirru dhiifama si haa gaafatu erga dhiifama si gaafate immoo nuti immoo keessaan dubbannee akka obbolaatti akka maatiitti gaa'illi keessan inni bareedu kuni itti fufuu qaba mitiiree Samiira ijoollee qabdu ijoollee babbareedaa qabdu ijoolleen kee barachuu qabu guddachuu qabu abbaaf haati gargar bahanii guddachuun qabanii atis immoo itti dhamaatee waggaa 8 guutuu bifa kee ijoollummaa kee irratti dhangalaastee asiin geesse eenyuuf jettee mana kee dhiistee deemte eenyuuf jette itti dhamaatee waggaa 8 guutuu mubee rakkina isaa maalsa bira dhaabbattee kan nuti hin argine rakkina isaa hunda bira dhaabbattee argite kan haati isaa bira hin jirre kan abbaan bira hin jirre kan obbolaan bira hin jirre bira teessee dhaabattee gorsitee karaa qabsiistee wajjiniin baatee kaayiroorraa wajjiniin baataati biluu akkati qabdu akkati biyyaan biraa deemuuf akkati dandeessu biluu peepper biluu akkati qabdu nan beeka isa dhiistee mubeef jettee deemsa kee kana dhiistee Awurooppaa fi Ameerikaa isa deemtu isa Kaanadaa deemtu dhiisteetidha kan mubee wajjin Dubaay galte kireeditiin kee kuni baduu qabu kuni hamma kanatti dhamaatee erga asiin geessee booddee eenyuuf jettee kanatti dhiistee deemte waay filanan si dhagaan ture dhiiseen deemaa haa jiraatan eenyuuf jette mana kee bareechitee qabde ijoollee kee bareechitee qabde gaa'ela kee gorsitee deebisiifattee argite namoonni warra sooshaal miidiyaa irra jiran kuni kan isaanii ijaarsifataniiti kan kee jigsu kan kee hin kufaa kan isaanii ijaarama waan akkasii waan jiruuf Samiira hin aariin hin jira gubaatiin hin jira aynoo kanarratti immoo garaatti qabatteetta garaatti immoo yeroo qabattu immoo innis immoo garaa keessa si cinqaa amala baay'ee jijjiiraa rakkinni baay'ee jira waan akkasii how you doing good so waan akkasii waan jiruufi Samiira mee haa bubbulu bishaan irratti qabanne marga irratti qabanne qabbaneessine wanta kana gaa'ela keessan bareedaa kana mubeetinis aneela nan irratti faradaa akka buleessa tokkotti ani yeroo baay'ee nan bilbilaa fi nan hojinaasaa mubee rakkina maaltu jira waan hojii waa daddaallee nan mari'achiisaa akka obboleessaatti immoo anis wajjiniin nan jira anis immoo siifis obboleessadha kanaafi mee aarii kanarraa gadi bahiiti mee gadi qabadhuuti taa'iiti ormaafis ilkaaniif hin taanu mee na ormis nutti hin kolfiini araara gadi buusnee wanta kana tasgabbeessinee balleessaan inni qabu innis dhiifama gaafachuu miti duwwaa miti sirreessee balleessaa isaa kana sirreessee gaa'ela isaa kana itti fufuu qaba kanan jedhu kanan inni dubbadhu kanaaf ati immoo wanta jiru amma asirratti yoo dubbanne ormi nu dhaga'ee viidiyoo hojjetanii kunoo akkas ta'e jechuu malee wanta fayyadan hin qaban jireenyi amma namni jiraachu kuni sooshaal miidiyaarra namni jiru kuni namarratti kolfuu malee kana torbaan guutumaa asitti galee deessisuu hedaa jedhee gaafadhe yoo ijoollee na duuba dawwali kaayiroo gaafadhu kunoo wanni ati achirra rafaa bulteef kana jechuu galanni si galee የሰው ቤት ሄደህ አታሞቅ የራስህን ኑሮ ኑር ሀቢቢ ከራስ በላይ ንፋስ ነው ጨርሻለሁ አስሊ ደገፈዱ ዋቱ በሲ ደበራ
ሙጫቁን ጀቹን ወላሂ ነሚ ወሎላ ትዳር ውስጥ ሁሉ ሰው እንዲሰማ ነው የምናገረው። ትዳር ውስጥ መጋጨት አለ፣ መጣላት አለ። ነገር ግን አቢባ የምትባል እባብ ማለት ነው ቤቱ አስገብታ አቢባ የምትባል እባብ ይሄ ልጅ ራሱን እንዲያጠፋ ያነሳሳችው እሷ ናት። ቢኮዝ ይሄ ልጅ ችግር ቢፈጠር የባለትዳርና የባልና ሚስት ችግር በውስጥ ነው የሚፈታው እንጂ 45,000 ሰው አስቀምጣ የቤትን የቤተሰብን ገመና አታዳምጥም ነበር። ሙባረክ አቲማ ኤኑ ገመቺሱ ቦታ ቤቱን ኤኑ ገመቺሱ ካሜራ ያዶካት ዶክተር ወኔ አስወርዳ ነው የተሳደበችኝ። ይሄ ነገር ግን ቤተሰብን እና ቆሻሻ ባርግ ገመች ሞርቱ ደሽን Abdi. No more two wife. Not just for my mom that has to. Also, kabela na majali today. Kabela rapo mintago. Rapi amanu pipidin. Asli lagi. No more two wife. Comment jala tira bana gala malakane. Mube. Malte na jeptan. Mani wanta kasi mal sirraa eegaman. Malte na jeptan. Bakka wanti hin furamne tokkoyyuu hin jiru. Kunoo ijoolleensi jala jiruun ijoolleensi faana gadda kees gammachuu kees gaafa rakkina kees gaafa dhiphina kees kan si faana ta'u obbolaan kee warraa sirra jiran si gade. Kanaafiyyuu ati eenyuuf jiraatta dhala kee? Waan rakkinni wayii addaan nu baase asliin kun quba qaba. Biyya namni addaan hin baane keessatti biyya namni meeqa wal dhiige. Biyya namni meeqa keessatti wal dhiige keessatti biyya irraa wal fudhatee dhufe nagaan jiraanne har'a jechuudha biyya kana keessatti na jala deemanii karaa biraatiin na dadhaban jechuudha asiin natti dhufanii bara. Mubarak sagaleen kiyya ina gama dhagaye Mubarak tokkoffaa ati nama guddaadha lammaffaa namni waa sirraa baratuu qaba ati jechuu jireenya kan kee namaaf kannaa jirta mala nama hedduu jireenya kee keessa seenaa jira no more jayta ofirraa dhorki nama jireenya kee keessa hin galchin bultii kee keessa nama hin galchin Mubarak amma ati nama guddaa miidiyaa kanarra ofin ajjeesaa jechuun sirrii miti ibduuba deebiyaati Mubarak akkanatti simbeenu gaafa kaayiroo turte akkanatti simbeenu wallahi laazim maal ta'a akka jirtuun dhibaa jira anaaf asli umuseenaa faateenye maal ta'e jennee wallahi maal ta'e Mubarak jechuu turre jechuudha sirrii godhaa hin jirtu mubee